الحمد لله، الحمد لله الذي أمر بالعفاف والطهارة ونهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل صلاح المجتمعات في طهارة القلوب والأعمال. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى مكارم الأخلاق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. Gabroota Rabbi، Rabbi olaane sodaadhaa. Irra caalaa dhugaa sodaasaa Rabbi sodaadhaa. فلا يفقدك حيث أمرك ولا يراك حيث نهاك. Rabbiin bakkatti si ammaree sin dhabin, bakka irraa si dhoorkattiis Rabbiin sin arkinii. Obboleeyyan Islaamaa, gorsi keenya kaarraan tanaa mata dureen isaa خطر إشاعة الفاحشة في زمن وسائل التواصل jedha. Gaaga'ama badiin bal'atuudha zamana social media keessatti. Zamana social mediaan bal'ate kana keessatti badiin bal'atuun gaaga'ama isiin qabdu, khaxara isiin qabdu kanarraa khutbaan keenya inshaa Allah nuu dubbata jechuudha. واعلموا beekaa gabroota Rabbii أن من أعظم ما يفسد المجتمعات، irra guddaan wanni hawaasa balleeysaa, wanni akhlaaqa gaarii, akhlaaqa bareedaa hawaasaa wanni balleeysaa, wanni akhlaaqa bareedaa nama duraa jiisaa, wanni mallee nagaa dhaba fidaa badiin idduu muuminaatti bal'atuudha. Idduu muuminaa badiin faca'uu, badiin tamsaasamuu saniitu hawaasa balleeysa, nagaa dhaballee saniitu fida. يقول الله جل وعلا، ربنا لانا سبحانه وتعالى سورة النور keessatti akki jedhu: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Isaanowwan badiin bal'atuu, yakki bal'atuu, sagaggaalummaan bal'atuu warreen jaalatan, warra Rabbitti amana keessatti bal'atuu ka jaalatan, orma saniif duniyaa akhiratti qixaaxa laaleysaa jiraa fi jaa Rabbiin. Rabbiin ni beeka, ammoo isin hin beeytanii. هذه الآية الكريمة، obboleeyyan Islaamaa, aayanni armaa olitti dabarsine tuni نزلت تحذر من مجرد حب انتشار الفاحشة. Wanni isin keessa buute mataa badiin bal'atuu jaalatuu irraa baqachiisuu san keessa buute. Badiin idduu mu'minaa, idduu muslimaa bal'atuu jaalatuun sanirraa akkaan baqachiisuu keessatti, matuma sanii keessatti jechuudha. فكيف بمن ينشرها بيده ويصورها ويعيد إرسالها ويعرضها للناس عبر وسائل التواصل؟ Kan namtichi badii bal'atuun qofa, badii bal'atuu qofa hajaalatee yookaan akkasii maalayyaa nama harka isaatiin tamsaasuuti. Maalayyaa nama harka isaatiin footoo kaasee erguuti. Maalayyaa nama amma nama meeqaaf share godhuuti jechuudha. Kanamaaf ergee namaaf dirre baasee karaa social mediadhaatiin maalayyaa nama hedduutiif erguutiif jechuudha. Mataan badiin bal'atuu jaalatuun akkas ta'a. Maalayyaa tamsaasuu barbaadeeti takka harka isaatiin tamsaase, takka footoo kaasuudhaan waan adda addaatiin kabal'iseeti jechuudha. Suni badiin isaa, qixaanni isaa dachaa meeqa? عباد الله، gabroota Rabbii، لقد ابتليت مجتمعاتنا اليوم بآفات خطيرة. Hawaasni keenya irraan tana aafaata gaaga'amaa ka halaaka hedduu qabu saniini mokkoramtee jirti. وهي نشر المقاطع والصور الإباحية. Abra maa yusammaa bishooshaal miidiyaa. Suni maali? Footoolee adda addaadhaatii fi ammallee suuraa adda addaa mummuranii gaggabaabsanii bal'isuu sani karaa sooshaal miidiyaadhaatiin. Hatta asbahat tasilu ila sagiiri qabla alkabiir. Wantoonni kun gama ijoollee xixiqqootti hamma geessutti guddaa dura. Gurguddaa dura ammaan tana karaa sooshaal miidiyaadhaatiin badii fi waan adda addaa hunda ta dura agartu ijoollee teenya jechuudha. Wa ilal buyuuti duuna istiidaan, gama mannawwan keenyaattis ni geessi hayyamaan malatti, hayyama si gaafatuuf malatti, kan itti hayyaman gooneef akkanumatti cabsitee mana keetitti seente jechuudha. بل وربما من داخل بعض القرى أو المدن التي كانت تعرف بالستر والصلاح. Numaa keessa gandaatii fi takkaa'oo magaalota duratti kabajaan beekamte, magaalota duratti hayaa qabaatuudhaan beekamte, ta tolinsaan beekamte, magaalota akka magaalota keenyaa, magaalota moggaadhaa akka biyya teenyaa kana ta duratti toltuudhaa fi naamusa addaa qabaatuudhaan beekamte san hunda keessa wal geessee jirti jechuudha. Takhayyaluu rahimakumullah. Obboleen Islaamaa, mee ibbira fidaa laala. Osoo ganda tokko keessatti gandawwan keenyarraa takkaa'u aanawwan aanaa keenyarraa ta'e keessatti aanaan tokko takkaa'u gareen takka ta aanaa keenyarraa taate, takkaa namnummaan tokko ka aanaa keenyarraa ta'e badii adda addaa footoo kaasee erguudhaan osoo dhaabbate maaltu dhufa ganda san keessatti? Yoo aanaa san keessatti waan akkamii argama? Tuhtakul a'raab, naamusni namaa ni bada, naamusni namaa ni jiga. Watufsidul quluub, qalbiinis ni baddi. Akkasuma dargaggoonis maasiyaa adda addaa irratti jaynoomeeti maasiyaa irratti bobbaha. Haajizni kabajaadha, girdoon kabajaadhaatis cabxeeti diigamti. Kabajaan silaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam alhayaa'u min al-iimaan, kabajaan iimaanarraa, waa qaanfatuun iimaanarraa kan nabiin keenya je'ee nuu hime san hundaatu cabee, san hundaatu diigamaa jechuudha. قال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي كان نجي حديث خيست، إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. نبي كان كان جي waan ormi dhaqqaberraa tahaadha jechoota ambiyoota duraarraa, ambiyoota nabiyyi keenya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaa dura dabirerraa, kalaama isaaniirraa waan dhaqqabanirraa tahaadha. Maal jechuun? إذا لم تستحي فاصنع ما شئت, hogguun qaanfatin ati waan feete dalagi jechuun. Ka waa qaanfatu yoo tahuu baatte waan feete dalagi jechuun kalaama ambiyoota duraarraa waan namni dhaqqaberraahi jechuudha. Shaa'ireen arbaa tokko bakka tana irratti maal jee? إذا لم تصن عرضا ولم تخش خالقا وتستحي مخلوقا فما شئت فاصنعي. Ati yoo naamusa kee eeguu baatte, naamusa mataa keetiitii fi naamusa hawaasa keetii, naamusa warra keeysanii yoo eeguu baatte, rabbiis yoo sodaatuu baatte, ilma namaatis yoo qaanfatuu baatte, فاصنع ما شئت, waan feete dalage jechuutu jira. Namni yoo rabbii isaa irraa hin sodaatin, naamusa isaa yoo eeggatin, nama yoo hin qaanfatin, akkuma hin fedhe dalagaa deema jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, إن نشر الفاحشة, badii tamsaasuun, sagaggaara adda addaa qilleensarra oolchuun, ليس مجرد ذنب شخصي, mataa dilii nam tokkootii miti. Mataa dilii dhuunfaan namni dhuunfaa qulleetiin itti gaafatamuu miti. Takkaawwatan rakkoon nama dhuunfaa qofarra geessuu miti. Bal huwa jariimatun aziima. Yakka guddaadha. Yakka guddaa yakka hawaasummaadhaati. Li'annaka laa tucsi llaaha waxdak bal tuciinu gayraka ala almacsiya. Hogguu kaatee badii qilleensarra oolchitee tamsaaste, ati kophaa Rabbitti dilaawaadhaan jirtu. Ati macsiyaa irratti nama adda addaatiif gargaaruutti jirta jechuudha. Hulaa sharriitiif banaa jirta. Hulaa sharriidhaa, hulaa badiidhaa warri lamaan irratti gad lakkifteeti moggaa lamaanitti fallaggootee hulaa sharriidhaa banaa jirta jechuudha. Bal inna ba'da annaas, bar gariin namaa, walciyaadu billaah, laa yaktafii bilmushaahada. Badii tana idaa ijaan kophusaa daawwatuudhaan if hin gayu, sun isa quubsituudhaa miti. Bal yaftakhiru binnashri, tamsaasuudhaan ni dhaadata namaa. Badii tana, yakka kana sheer namaa godhu, nama hedduudhaaf erguu, warra ammaas isa hordofu barbaadu, kanaan dhaadatuudha barbaada. Akka waan haraamiin naggadatuutti, akka waan badiidhaa fi haraamiin naggadatuutti nama waan akkasii barbaaduutu jira jechuudha. Alaa falya'lam haa'ulaa, warreen akkasii sun haa beekanii boo, anna Allaha ta'aalaa, Rabbiin olaane isaaniin ni jee warra akkasii saniin, lahum cadaabun aliimun fi dunyaa wal aakhira, isaaniif qixaaxa laaleysaatu jira je duniyaa aakiratti. Qixaanni duniyaatti warreen akkasii san afatu qalaqun wa diyaqun wa fadiixatun wa nazcun lilbaraka, rakkoo adda addaa, nagaa dhabinsaa fi qomti isaanii rakkatuu fi qaanii adda addaa, qaanii yoo bishaan baharaatiin illee firraa dhiqan bishaan baharaa isaan irraan dheyne, barakaan fuudhamu kana ka duniyaa keessatti isaan mudatu jechuudha. Aakiratti immoo hisaabun shadiid, qorannaa jabduutu isaan eeggatu ta'a. Wa ciqaabun aliim, qixaaxa laaleysaatu mallee isaan afatu ta'a. Fattaqullaha cibaadallah, gabroottan Rabbii, Rabbii olaana sodaadha. Waxfaduu a'yunakum, ija teeysan tiifadhaa, haraam laaluu irraa, haraam daawwatuu irraa ija teeysan tiisaa. Waxfaduu hawaatifakum, silkiilee teeysanillee tiisaa, mobaayila keeysaniis tiisaa, waan akkasii sanii waraabuu irraa, waan akkasii saniin tamsaasuu irraa, waan akkasii saniin namaa sheer godhuu irraa silkii teeysaniis tiifadhaa. Wakuunuu mafaatiixa lilkhayr, warra khayrii banu taha, bantuu khayriidhaa taha, cuftuu sharriidhaa taha. Warra sharrii cufu ka khayrii banu taha, warra khayrii cufu ka sharrii banuu miti. Saniifuu obboleeyyan islaama, zamana hamaa keessa jirra. Zamana badiin takka ta biyya takkatti dalagamte sekondii takka keessatti guutuu biyya addunyaadhaa wal geessu san keessa jirra. Saniifuu iftissaa, nama keessanillee tissaa, bobbaa keessanillee tissaa. Aquulu qawlii haadhaa وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، عباد الله، gabroota Rabbi، إن الواجب علينا في زمن كثرت فيه الفاحشة. Obboleeyyan islaamaa، dubbiin takkana taatu eega taate, wanni nurratti dirqamaa, wanni nurraa barbaadamaa, zamana badiin akkatti keessa babal'atte kana keessatti wanni nurraa barbaadamaa tokkoffaa irratti muraaqabatullaahi fi sirri wal calan, Rabbi olaane sodaatu, Rabbi eeggatuudha, daangaa Rabbii tiiffatuudha, namaa wajji hogguu jirruu fi hogguu kophuu jirruus jechuudha. Saniini. Badii zamanaa kana keessaa bahuu dandeenya. Qabxiin lammaffaadha. Adamu nashri ayya muhtawin muharramin walaw bidaafi'il mazaah. Inni lammaffaadha. Waan haraam of keessaa qabu. Waan haraam haammataa. Waan haraam irratti marsee jiru abadan facaasuu dhabuu, tamsaasuu dhabuudha, share godhuu dhabuu. Osoo karaa qishinaadhaa, karaa qoosaatiin taatelleedha, matumaanuu waan san barreessuu yoo facaasutti dhihaatuu dhabuudha. Inni sadaffaadha, tarbiyatul abnaa, ilmaan guddisuudha, ilmaan leenjisuudha, ilmaan kunuunsu alal hayaa wa gaddil basar. Naamusa qabaatuu fi ija gaqqabatuu irratti ilmaan guddisuudha. Afraffaan ammoo annasiihatu liman waqa'a fi hadha dhanbi bilhikmati warrifq. Nama yakka akkasii san keessatti argame, yakka akkasii san keessa nama seene karaa hikmaatiin, karaa laafintiidhaatiin isaa dinniinanii toltuu isaa yaaduudha. Shanaffaan ammoo at-tabliighu an al-hisaabaat allatii tanshuru al-fasaad ilaa rijaali al-amni himaayatan lil-mujtama'. Inni shanaffaa kamaayyiidha. Warreen waan akkasii tamsaasu san, warreen waan akkasii namaaf ergee bal'isuu barbaadu san lakkoofsa isaanii baranii lakkoofsa san warra qaamni ilaalu, warra nageenyaatiif kennanii akka hawaasni keenya eegamu, hawaasni keenya akka tiifamu akkas godhuudhaatu barbaadamaadha. Karaa shanan kanaan, qabxiilee shanan kanaani zamana kana keessatti badii irraa eewalamuu dandeenya jechuudha. Yoo qabxii shanan kanan qabaatin badii zamanaa tanaaf saaxil baaneeti galaanni badii tanaa nuun kuta jechuudha. Wa'lamuu, beekaa obboleeyyan Islaamaa, anna man taraka shay'an lillah, namni Rabbiif jecha waan takka dhiise, waan takka ta shayxaanaa fi lubbuun jala rarraatu Rabbiif jecha sodaa isaatiif ka lakkise, awwadahu Allahu khayran min, Rabbiin waan sanirra caalu bakka buusaaf, waan sanirra khayriidha sani bakka buusaaf jechuudha. Waman hafaza basarahu wa qalbahu, namni ija isaatii fi qalbii isaatiis tiise, haraam irraa ka tiise, hafizahu Allahu fi diinihi wa dunyaa, Rabbiin diinii fi duniyaa isaa keessattis isa tiisaa jechuudha. Saniifuu obboleeyyan Islaamaa, diin keenyaan hoogganamuudha qabna. Karaa bareedaa amantiin teenya irra nu keessa, karaa xaahara kana, karaa naamusa nama barsiisu, ka kabajaa namarraa hin fuune kana, karaa keenya kana jala deemnee kana irratti hoogganamuu qabna. إن شاء الله. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم نور على أهل قبور المسلمين قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واقض الدين على المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وآخر دعوانا. دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.